أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي كينيا درسي حروفا يوكان كتاب قاعدة النورانية جو درسي جعفر رجل درسي درب كيستي leenjii tanwiinaa fi harakaa irratti akkamitti akka leenjii goonuu qubeelee muraasa irraa ilaalle, achirraa roqa batiin jennee dhaabne. Amma inshaallah bakka itti dhaabne irraa itti fufnaa jechuudha. Yuutooppii keenya irratti nu hordofaadha. Guutuu isaadha hanga rabbiin nu laaffiseen waraabnee kan xumurru tahaa jechuudha. Akkasanii nami markazattis nu wajjin barachuu barbaaddan dhuftanii barachuu dandeessan. Siin dammaa suu, raa dammaa ruu, suruu, raa dammateen run, sururun, sururun. Kuni lamman haraka, kun immoo tanwiina jechuudha. Siin fathaa saa, faa fathaa faa, safaa, raa fathaa raa, safaraa, taa kasrateen tin, safaratin, safaratin. صاد ضمّا صو، حا ضمّا حو، صحو، فا فتحتين فن، صحفا. Kuni haraka, kuni tanwiin. Kunis kusadannaan haraka, kuni tanwiin. Aliifni asii kun immoo yoo irratti dhaabnu suxufaa aliifa irratti dhaabna. Gaafsan maddili wattahaa tanwiin hin jiru. Tanwiin gaafa dabarsinu malee gaafa irratti dhaabnu hin jiru jenna. Waaw fathaa waa, siin fathaa saa, wasa, xaa fathateen xan, wasaxan. Kunilleen aliifni akkuma san irratti dhaabnu wasaxaa yoo dhaabne tanwiin hin jiru. Kuni haraka, kuni tanwiin. Xaa fathaa xaa, baa fathaa baa, xaba, qaaf kasrateen qin, xabaqin. Kunilleen akkuma san, kun lamman haraka, kun tanwiin. Xaa fathaa xaa, baa fathaa baa, xaba, qaaf fathateen qan, xabaqan, xabaqaa. Aliifa irratti dhaabne jechuun maddil watta gaafsa. Xaa dammaa xuu, waaw fathateen wan, xuwwan. Yaa'iin asii kuni badala aliifaa. Aliifata asii badee jechuu as dhufe. Xuwwaa jennee aliifa irra dhaabne tanwiin hin jiru jechuudha. Kuni haraka, kuni tanwiin. Ayin fathaa a, baa fathaa baa, abaa, siin fathaa saa, abasaa yookaan abasa jennee jechuudha. Kuni lachuun isaa haraka. Ayin fathaa a, daal fathaa daa, adaa, laam fathaa laa, adala, adala jennee jechuudha. Ayin fathaa a, laam fathaa laa, ala, qaaf kasrateen qin, calaqin. Ayin fathaa a, miim fathaa ma, ama, daal kasrateen din, amadin. Kun lachuu isaadha. Harakaa harakaan laallee jechuudha. Leenjiga harakaa fi tanwiina irratti jennee jechuudha. Wal bira fidee qofatti fidee jechuudha. Ayin kasraa'ii, nuun fathaanaa, cinaa, baa fathateen ban, cinaban, cinabaa. Aliifa irra dhaabna maddil wattahaa jechuudha. Tanwiinni gaafa dabarsinu malee gaafa irratti dhaabnu hin jiru jenna. Ghayin fathaa gha, baa fathaa ba, ghaba, raa fathaa ra, ghabara, taa dammateen tun, ghabaratun, ghabaratun. Kuni sadannan haraka, kun tanwiin. Faa fathaa fa, ayin fathaa a, fa'a, laam fathaa la, fa'ala, fa'ala. Qaaf fathaa qa, taa fathaa ta, qata, raa fathaa ra, qatara, taa dammateen tun, qataratun. Kuni sadannan haraka, kuni tanwiin. Taa'in asii tun immoo gaafa irratti dhaabnu haayi marbuuxaa taati, gaafa dabarsinu taa'ima taati jenne. Fakkeenyaaf qatara jennee yoo dhaabne haayi taati. Qataratun yoo jenne immoo taa'ima taati jechuudha. Qaaf dammaa qu, taa kasraati, quti, laam fathaa la, qutila, qutila jenna harakaa yeroo hin qabu. Qaaf fathaa qa, daal fathaa daa, qada, raa fathaa ra, qadara, qadara. Qaaf dammaa qu, raa kasraa ri, qurii, hamzaa fathaa a, quri'a, quri'a jennee jechuudha. Jechaan walitti waamna takka. Sururuun, sururuun, surur jenna sukuunaan odhamna. Surur. Safaratin, safarah, safarah. Suhuufan hoo jenne suhuufan jenne jechuu gaafa jechaan walitti waamnu yoo dhaamnu immoo suhuufaa, suhuufaa aliifa dhaamna. Wasatan, wasataa. Xabaqin, xabaqe, xabaqan, xabaqaa, xabaqaa. Xuwwan, xuwwaa. Abasa, abas, abas jenna siinii sukuuna taate gaafa isaan rikaawaa fudhatte jechuudha. Cadala, cadal, laamiin beeniyyaa taate jechuudha. Calaqin, calaqe, qaafiin qalqala jechuudha. Camadin, camade, cinaban, cinabaa, aliifarra dhaabna jechuudha. Ghabaratun, ghabara, ghabara. Facala, facal. Qataratun, qatara. Qutila, qutil. Qadara, qadar. Quri'a, quri jenne jechuudha. Quri hamzaa sukuuna taati bifa sifa shiddaa godhatte waan ta'eef hin ganu. Quri jenne jechuudha. Akkasanii darsiin ja'affaan kana fakkaataa. Hanga darsii hafee walitti deebinu nagaa rabbii keessa nuu jiraadhaa. Dogongora jiruuf dhiifama nuu godhaadhaa. Akkasanii ilmi namaa kamuu guutumii akkasanii wama rabbiin nuu laaffise irraahi nagaa rabbii kee nuu jiraadhaa isiniin jenna.